Maal jedhe beektaa gaaf tokko nama wayiitii walii dawwalee. Eesh. Aboo waa taazzabe naan jedhe beektaa nama Oromooti beektaa maal taazzabde jedhe ani an Amaara waliinillee haasa'e jedhe Sumaalee waliinillee haasa'e Silxee waliinillee haasa'e Araba waliinillee haasa'e namni ani waliin haasa'e attan Baangaalima fokkattuu tana waliinillee haasa'e jedhe bilbilaan yeroo waliin bilbiltu Oromoon kun maa iyya naan jedhe maal jedhee iyya jenna amma fakkeenyaaf yoo ani abbaa kiyyaaf biyya bilbile haloo assalaamu alaikum hin dhagayamu akkam jirta gurbaa abbiin dhagayama suuta haasa yoo hin jedhe maal jetta mucaa kiyya jedhe yoo amma immoo nama Gadi nama qabee amaaraa dubbachuun warra beeku ollaa jechuudha. keenya nama amaaraa warra ollaa keenya jiru qotee bulama ollama keenya ka waliin guddanne mee abbaa Alamaayyootitti naa kennin dubbisaa jedheeni abbaan kiyya yoo itti kenne abbaan Alamaayyoo irraa fuudheetuma mucaa akkam jirta nagayaa biyyatti jirtu sun akkami mee jireenyi maal fakkaatti jedhu suutuma na waliin haasa'e yoo an mee abbaa kiyya naa deebisi jedhe haloo baga nagayaan deebite mucaa akkam jirta maa Garuu itti dhugaa naan jedha maaliifi? beektaa Oromoo. Iish. Inuma argee agartanii laa. Mistira keenya lee nagaa yaa namni biraa nu Anillee bareena. yaa ana Sigimoo ummaatii bira yoo bilbile sigimoo dhageeffadhu waan yoo ummaatii waan bira hin dhageessifneef bilbile bar bilbila. dhage usi gad bilbilli maa wayittu nama kennaan dhageessifne ummaatii bira bilbile umma akkam nagaa qabda mucaa akkam fayyaa naguma mee boqoo ifiti yoom dhufta ayyii suutaa isa hin dhagaa suutaa isa hin yoo an jedhe maal jetta innaa rakkoo qabna beektaa. Wal mube wallaahi dhugaadhuma rabbii jedhaa jirtaa bara wanna kana irratti. Qoy uumamuma rabbi nuuf kenneedha moo bakka sagaleedhuma kan keenya kana jii bal'ina keenyaaf baay'ina keenyaan iyyuu owwallaallee keessa mirqaanne akkas ta'uu dandeenyeeni maa inni jettaan ati? Bada'ummaan nu jira. Aa Kaasaboo gadi dhuguma wallahi. Dhagaye badummaan nu maaltu jira ma rakkoo rakkoo maal qabna? Bada'ummaan nu jira. Bada'ummaa jechuun barumsa hin qabnu. Oromoon maal jedha beektaa? Oromoon maal godha magaalaa? Oromoon loon horsiifata. Oromoon loon lafa qotata. Oromoon aanan dhugaa, dhadhaa nyaata jedha beektaa? Baadiyyaa malee magaalaan isaan hin maltu jecha. Kanatti magaala Finfinnee sabni biraa xim godhee guutee Adaamaa sabni biraa xim godhee guutee Shaashamannee sabni biraa xim godhee Jimmaan sabni biraa xim godhee guutee Harariin Dirree Dawaa sabni biraa xim godhe kenneessa jira beektaa buchullaan bosona keessaa loon looniif gaala duuka olii gadde maal goota asii yoo ta'e maal godha Oromoon safuu qaba Oromoon loon tiifata Oromoon gaala tiifata siin jedha beektaa kana hin banamne ganaadha teeknooloojii hin baranne barumsa hin qabnu ammas kaa ijoolleen maan barumsa barattellee warri amma biyya alaa kuun barumsallee baratee kutaa tokko 12 xumuree sadarkaa yuunivarsiitii sadarkaa kooleejii ga'ee kuun ammoo osoo hin baratin illee biyyootuma garaagaraa keessa olii gad deemee barate abbeeraan kii tokko maal jedha kutaa 12 barachuurra biyya tana keessatti biyya lama deemuun irra wayyaadha jedha namni biyyatti kutaa 12 hin baratin biyya biraa biyya lama yoo deeme in sanaxxala jedha beekte. Kanaaf warri sanaxxale sun illee warri silaa barate jettuun illee abbootii fi haawwotii miskiina ka Oromoon magaalaan hin malu. Oromoon teeknooloojii irraa maal godha loon horsiifataa lafa qotata jedhu san jalatti guddate. Achirraa dhaalle jechaadha. Iyyiinsa manuma keessaa baranne. Kanaaf malee waan bal'innaa fi gootummaa fi maalii fi dhadhaa nyaataa aanan nyaataa sanii miti. Oromoo yoom dhadhaayyuu nyaatee beeka saahibii dhadhaa dalagee raasee walitti qabee kuusee magaalaa fidee saba biraatti gurguratee ofii zayitii bitatee galaa jira. Sangaa Orma gabbisee nyaachisa. dallabsiisee haga wayii ga'u kana magaalaa fidee 10,000 gurguratee 15,000 gurguratee namni biraa qalatee nyaata. Oromoon akkuma tasaa yoo hoteelallee dhaqe foon harree itti kennan. Maaliif Foon foon sangaa harree sana iyyuu kennan hin nyaachisan bee. beeku moo foon Wallaahi harree hin jechuun beeku? Maaliif beeka ree inni mana qalatee mana beeka malee kana ka jarri achirra fannifte kana inni diimaa kana arge bara amma magaalaa gurguddatan keessatti foon bakka lama jira. Foon akkana wal bira kun foon harreeti ati hin beektu kun foon sangaati. Sangaan 60,000 50,000 gurgurama. Harreen ammoo duute badhema keessaa kaasan 300 400 bitan yookaan ammoo galgala galgala gabbaanii reeffa harree irraa addaan gana xaaxxalanii fidan akkas godhanii bara amma waan akkasii duuba wal bira qaban yoo ati nama araadaa taate hin beekta. Foon sangaa sitti kennan. Yoo ati boottima godhattee kazaraa qabattee wadi as laattaadhaa ka magaalaa dhuftu taate, foonuma harree kana muranii si kennan. Diimaa isaa kana. Ufumaa of buufna, diimaa isaa kana. Kan Sigimoo harka meeqa nyaatte? Dhiisa daraa rabbee Dhugaa dhiisi, bahe foonuma nama akka nagaanee dara. Usi ebbo attan Suudii keessattuu foon harree bitatte sigimoon dhasiimaan. Sigimoo meeqa nyaatte, dhugaa dubbadhu osoo hin beekin? An foon bitadhee nyaadhu, arabuma naa kenniti malee, safii kalatti irraa naa kenniti malee, yookiin morma isaa namatti kenniti, sila seddee biraa namatti hin kennitu, morma namatti kenniti. Abdee, yaa amma attuma ammuma kana sigimoo amma foon yoo inni si jammaran, sigimoon foon horii nyaatee iyyuu hin beeku, foon lukkuu kaartoona tokko malee jechaadha. Yoo akka tasaa inni mana foonii dhaqe, inni maal jedhee akkanuma laalee kana, "Yaa Muhammad, yaa Bangaali, atiini haza ahmar, haza ahmar" jedhaani Diimaa beekta. kana Ahmariin ahmariin sun foon harreeti. Dhugaa Ahmariin keeti sun wallahi. foon harreeti. Allah, sigimoo. Sigimoon achii galeetu. Aadaa inni kanaaf akkana qadhataa. Diimina saalbaasa jedhe. Diimina foon harree. Sigimoo kanaaf akkana qadhataa. Miskiina koo. Kanaaf yaakii marfee bishaan kanaaf marfee na godhe yaakii. Itti waama nyaati. Kanaaf akkana na qalise, foonicha foon harree natti hin fakkaata. Maa gaafa nyaadhe nama naansifaa qorqorbu na godhe, na kaasaa bar. Na dhudhuuffisa. Isa bara. Kanaaf adda yeroo hunda silent godhee dhufa jetta yoo viidiyoo gubbaa ol baatu. Eegaa, amma dhufuudhaaf dhiisi yaakii.